Gorsa gabaabaa kana dhageeffadhu wayiif siin jedhe, jecha Rabbii kanatti fayyadamuu qabna yeroo kamiyyuu jireenya keenya keessatti. Ati bareedaa yoo taate nama sirra bareedutu jira. Beekumsa yoo qabaatte nama sirra beekumsa qabutu jira. Qabeenya yoo qabaatte nama sirra qabeenya qabutu jira. Jaartii gaarii yoo qabaatte nama sirra jaartii gaarii qabutu jira. Ijoollee babbareeda yoo qabaatte ijoollee ijoollee tee caala bareedaatu jira waan taateef. Qabeenya yoo qabaatte nama si caala qabeenya qabutu jira waan taateef, addunyaa kanarratti qalbii raahaatiin uf taatee jiraachuudhaaf maal si barbaachisa? Jecha Rabbii kana qofa dhagahi. Wa khudh maa aataytuka wa kun mina shaakiriin jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Waan an sii kenne, qooda ani sii kenne, beekumsarraa haa tayu, ijoollerraa haa tayu, qabeenyarraa haa tayu, jaartii bareedarraa haa tayu, waan an sii kenne san fudhadhuutii na galatoonfadhu siin jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Wa khudh maa aataytuka, waan an sii kenne fudhadhuutii, wa kun mina shaakiriin, san kama fudhatte san irratti alhamdulillaahi jedhii, ka namaatti hin hawwinii, bareeduma kee Maashaa Allah homaa Rabbi narraa hin hambifanne jedhe. Qabeenya ka qabdu Alhamdulillaahi homaa Rabbi narraa hin hambifanne jedhe. Jaartii bareeda qabda homaa Rabbi narraa hin hambifanne jettee haala kanaan unzuruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanzuruu ilaa man huwa fawqakum akkuma Rasuulli jedhan. Jireenya kee adeemsa kee keessatti nama sii gadii laali malee nama sii olii hin laalin. Nama sii olii yoo ka laaltu taate Rabbii galata galchuu hin dandeettu. Akka isaa ka fooqii tokko yoo qabaatte ka fooqii lamaa, ka fooqii sadii, ka fooqii afurii itti hawwita. Miila lamaan yoo ka qabaattu taate miila lamaan kana bira tartee ka makiinaatti hawwita. Makiinaa yoo qabaatte ka xaa'iraa qabutti hawwita waan taateef homa Rabbi sii kenne san yoo ka galatoonfattu taate addunyaa kanarratti qalbii raahatiin jiraachuu ni dandeetta. Kuni dhaamsa Rabbii keennaati. Salaamu aleykum.